deemaara. Innaa waan keessan dhiqadhaa ishii hin sodaatinaa amma ijoolleen bara silkiin nu waraaba jedhanii silkiin nu waraaba silkii iyyuu harka qabatta silkii iyyuu harka qabatanii deemuun dhooggamu jira bara ija kanaan wallaalaas silkii silkiin illee nama waraaba se'anii bakka ija kanaan qabatanii silkiin illee deemuun baay'ee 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 ulfaachuu jira. Ati musliimaa naan jette Bannat shin waan fedhe haa ta'u dhimma dhuunfaa keessa hin seenin mee atillee gara naan hin dhufin mee taanuu dadhabee ta biraa natti fidin mee bannat shin taanuu dadhabee jira ta amantaa kiyya rabbi na gaafata ta waa maraatu rabbuman nama gaafata ta ammaas garuu ta meeshaan irra jirtu ummata nama gaafachuu jalqabeera. Meeshaa mee mee amma shamarra ija kanaan rabbii kiyya gadhe shintibeetii seenanii dhiqataan jiran durga gaafa saniiti. Dhiiruma waliin ijoollee dhiira waliin jiraattu jechuun tajaalallee qabdu freedomiidha. Nama akkamii dhiira osoo waliinuu ciisti. Miilaala yaadame isin sammuu teessan takkitti yaada. Bultii nama meeqaa deemu jirta amma ija kanaan na waraaba jettee akkamiin waliin ciisti. Ukkaan friendii miti haati manaati abbaan manaati waliin ciisu sodaataa ija kanaan. Ara dubartiin maaliif mana keessa ukkaamamti? Liibiyaa haasofma shamarran shintibeetii seenanii meeshaa isaanii dhiqataa jiranii wallaa laazim dhugaa jirtu isin himu jiraan. Dhugaa jirtu jechuun silkii amma akkam godhanii deeman mana ijoollee shiishaa afuuftu jirti akkaataa shiishaatti afuufaniin hin jiru sababa keessan nama keessummaa mana waamuun hin jiru hiriyaa waliin taa'uun hin jiru. Laazim daaraa nu gootan daaraa taate isin dantaan qabu isinii galee waan namni hin goone hin goone yaada taanaan martinuu tama gootee isinitti ergitu isinitti ergame osoo anaa ta'e isinii galu jiraame kiyya dhiisiiti. Innaa amma iddoo kana yaachisu jiru halkan halkan jaarsaaf jaartii akkamii waliin bulan ija kanaan rabbii yakka dhugaa isiniin jedha ija kanaan jaarsaaf jaartii akkamii waliin bulan eega ka viidiyoo fiidduu dhiirri eega viidiyoo qabna jettu wal hiikuu jira amma heerumtee takka tokko jala taa'uun hin jirtu wal hiikuu jira gaafa hiiktee hoo viidiyoo isii ka ergitu ta'e hoo ija kanaan wallaala asin dhugaas ni jedha yaadame fageessaati yaada amma ija kanaan bar heerumaa na jibbisiise anafaa wannaa isin asirra yaasta argee argee laalee laalee dhiirumaa na jibbisiise ha'a na goosisu jira rabbi kee kadhe dhugaa isiniin jedhe dhiirumaayyuu achi laalee ha'a na goosisaa dammoo akkuma kiyya shamarran baay'eellee ha'a goosisu jirtanii baraasi wallaala azim heeruma na jibbisiisu jirtan tokkoffaa qaraa qaraa namni isin fuudhu hin jiru jedhaa jirtanii taaftee taaftee namni xiqqoo nu laalu wayiillee yoo jiraate sanumaan nu maadaam tafatee ajjechuu jiranii maal jette wanta kana jennaan yaamshiraa gaafa takkitti ani sun dhiirumaa fees messengeraan jala jedhe dhiirri fadha beektanii messengeraan dhiira jala dhugaas ni himaami anta jana jedhu jechuudha. Dhiira bareedduu dhiira naa taati moo naan taatu baadee na bira hoo jiraate bakka achuma hajaa fixadha malee dhugaas ni himu aartan aara ijoollee gaxarii keessaa baatan waa takka hin beekne akkasumaan biyya ambaa deemtan malee ijoolleen magaalaa keessa guddatte dhiira waamattee dhiira waliin wanna jetti malee moo Wuy isin bari warri heerumtanillee mabraatii dhaamsaati silkii isaa dhaamsa adaraa adaraa tanuma himadha rabbii kadhe adaraa biraa isinitti hin dhaamadhu isinii galu jiraame jee mabraatii dhaamsa maa viidiyoorraa hajaa keessa fixattanii baatan kaa rabbii kee kadhe akkasumaan abbaan kan kee birrii gubboo wanna akkanaa beektaati bari sanumaa meeshama sanuu argitee hin beektu hajaa isii irra baatee ergisiistee achiin booda ammoo tafatee ajjee tafatee ajjee nama of qaqqabu tokko isinii galee gizee tokko tokko akkana kasharaa akka fakkaadhee isinii dhufu kanaa miti gizee tokko tokko hin jiraami bakka isinuma fakkaachoo gizee tokko tokko akkana ciccittuu kanneen fa'a uffadhee dhufa hadhaa isin fakkaadha maaliif isin hin fakkaanne jedhee akkana uffadhee dhufa jedha. Innaa kireemii jira isinii galee baay'ee ijoollee miidiyaarra isin baasaa jira shamarran asumaan dhaamsa isinii dhaamadhu kireemiitti rigaa hin gurraachattu yeroo kireemiitti rigdaa amma gadiirri as baasu jiru gurraattii nama jibbisiisti rabbi kiyya kakadhe duuti waa bareeddu gurraattii san kireemii isinii mul'isaa qo'aa wallaahi kireemii san qo'aa isinii mul'isaa akkanumatti kireemii isinii mul'isa kireemii kana fayyadamaa ishee yeroo baay'ee jecha qo'aa post isinii godha rabbiifu Kireemiin kun dammoo bakka hin gurraachessu isinii galee gurraachessitanii fa'aa nama jibbisiisa. Dhugaa malee dubbadhaan dantaa irraa qabu bara rakkaadhu waan akkanaa waan biraatti dhiisa. Kireemiin bareechisaatii babbareechisaa isinii galaa bakka san sirriitti. Tasan caalaa jaalattan maaltu jira warri dhiiraa keessattuu. Tasan caalaa jaalatta addunyaa kanarra osoo deemtanii qabeenya feetan osoo qabaattanii Wanti isin qabdan waan feetellee suu taate tasan caala isin mi'ooftuuf ta'e san caala isin toltu maaltu jiraadha? Dabadii har'a gabbaasanii waan shakaraa waan hin taane haasoftan. Wallaala sun kun waan jiru fatee wanti isin dhosaartu takka illee hin jirtu, isinii galu jiraame. Akka dhalaa keenyaallee saalfadhu, isinii galii hin jedhu, hin jedhu ani. Maa bakka wanti dhalanneefillee, wanti jiraannuufillee, bakka wantummaan jiraattuuf jireenyi kan keetu akkasii godhuuf wayim ደግሞ hiriyaallee qabaatti godhu. Amma gizee ammaa hiriyaa bicha jira, isinii galu jiraan, hiriyaa bichaadhaan dhiirri ammaan duu hagana malallee nama fuudhaan jirtu bennaa sadhistanii saffaa qayaayyaramu jirtanii yoo qayaayyaramtanillee akka bifa biraa bifa garaagaraa argine, bifuma takkitti argan ishii rabbi dhugaa isiniin jedhara. Kanaafuu ay wena nakka already asafuu ምናምን isin jettan keessa.